Jaffaadhaati jedha. Abbaa gartee Masuud irraan si odeessa jedhuuba. Gaariidha. Uqbaa gartee ilma Amir kanarraan si odeessa jedhuuba. Uqbaa gartee ilma Amir irraan si odeessaa yaa Abi Masuud irraa badala goone. Ka gartee ansaaratti erkifamaa ta'e san irraan si odeessa. Al-Badri jechuun ka gartee dirree Badrii san keessa taa'u san jechuudha. Sakana Badran bakka dirree Badrii san ka taa'e kana walam yashhad waqaataa duula Badrii hin dhufne nama dirree san keessa mana ijaarratee achi taa'u si Badrii jirma jedhaniin lassaa irratti inda jamaatin min asaabil maqaasi. Maal jette duuba? Qaala ni je'ee jedhuuba. Lammaa nazala tokkuma buutu jedhuuba. Aayanni gartee sadaqaadhaa tan ogguma buutu jedhuuba. Gaariidha. Kaannahu yushiiru ilaa qawli ta'aalaa khuz min amwaalihim sadaqatan kajuusan akka waan kanatti akeekuuf fakkaata. Khuz min amwaalihim sadaqatan sadaqaa fuudhi qabeenya isaaniitirraa kajuu kana baana aayanni sadaqaa kuni. Kunnaa ni taane nu haamilu ka baannu taanee jedhuuba. Duuydoowwan keenya irratti jedhuuba. Duuydoowwan keenya irratti ka baadhannu taane jedhuuba. Duyda keenya irratti gartee mallee kan baadhannu taane gaariidha. Carraaqa gaa'e yuriidu takallafa alhamli ujuraadhaan kiraa fuulii dalaynaa naqtasiba maa natasaddaqu bi waan sadaqannu san carraaquudhaaf jecha. Wafi riwaayatin ukhraa lilbukaariyyi inxalaqa ahadunaa ila suuqi yatahaamal qoraan baadhatee deeme jechuudha. Yookaan hammaalummaa kana hammaalummaa kan baadhannu taane gaariidha. Lubbuu teenyaaf kireessineeti hammaalummaa fuunee gariin keenya gariidhaaf ujuraadhaan waa fuunee geessinee sadaqannaa. Mee jaalala khayrii isaan qaban laali jedha. Maal jette duuba? Ni dhufe gurbaan tokko Abdurrahmaan ilma ofii jeniini. Ni sadaqate bisheen katiiri waan hedduu tokko sadaqate jee duuba. 8000 diraamin. Dirhama 8000. Aw arba'uuna uqiyya takkaa uqiyyaa 40 ta ziqiyaa sadaqate fidee gurbaan duuba. Faqaaluu ni je'an duuba garsiifannaadhaa tun garsiifannaadha malee waan biraatii miti je'a munaafiqoonni. Gurbaan biroo tokko ni dhufe maasi gaariidha. Abuu Cuqayli je'aniin gurbaa kana. Abuu Cuqayli kan je'amu tokko ni dhufee je'a. Fatasaddaqa ni sadaqate bisaa'in suguda gartee malee tokko sadaqate. Gaariidha. Fatasaddaqa bisaa'in jechuun faqaaluu ni jedhan munaafiqoonni jedhuun Allahan laganiyyuun dureeyse jen duuba gaa'ee. Suguda gurbaa kanaatirraa Allahan dureeysa. Maal dhabee waan hanganaatitti haajamaa jedhanii bara. Bara munaafiqa gaafa akkatti jalaa baan hin jiru. Fanazalat ni buute jedhuuba. Isaanan gartee aybeysan kuni isaanan gartee mallee dhugaa dhagaa munaafiqoonni yalmizuuna ka arrabsan takkaa ka aybeysan kun jedhuuba. Warreen gartee toltuu dalagan kana gaa warreen waan gaggaarii dalagan kana warreen aybeysan kana Mu'mintoota irraa warra gaarii dalagan kana warreen aybeeysan kuni ajlii sadaqaa isaan kannachuu keessatti takkaa sha'anii sadaqaa kana keessatti isaanan ammallee hin arkanne kana mashaqqaa gartee isaanii malee jee duuba cinqii isaanii malee gaa warreen hin arkanne kana warreen aybeeysan kana jeeti gaa ayata gartee tichi guutii je'a gaariidha. Isaaniif azaaba laaleessaa jira jechuudha gaa dhumarratti jara kanaaf azaaba laaleessaa jira ummata mu'minaa kanatti qoosaa warra godhee hanjamaa kanatti itti godhan kana. Bukhaari Muslimtu odeesse gaariidha haazaa lafzul Bukhaariyyi kuni lafziin lafzii Bukhaariidhaati Muslim maanaan itti sharrake. Wanuhaamilu jechuun kuni dammaanu ni qaraane haimuu malaatitti illee qaraana jedhe. Ni baadhata tokkoon keenya duyda isaatirratti ujuraadhaa ni baadhataaya. Ni sadaqata bihaa isiisan kullahaa cufasii takkaa garii isiidha sadaqata jechuu waan fuulii dalagatee dhufe kana. Inni 17ffaadha jee duuba. Hadiisni sadarkaa 17ffaa Sa'iidii gartee ilma Abdirahmaan kanarraa hin si odeeysa. Inni sanuu Rabiyaa ilma Yaziid irraa ka odeeysu haala ta'een inni irraa si odeeysa. Innummaan sanuu Abi Idriis al-Khawlaani kan jedhamurraa ka odeeysu haala ta'een inni irraa si odeeysa. Abbaa Zarriitirraa odeessu haala ta'een Jundubii ilma Junaadaa kanarraa gaa badala Abii Zarrirraa Jundubii ilma Junaadaatirraa ka odeessu haala ta'een irraa si odeessaaya. Radiyallahu anhu Rabbi isarraa haa jaalatu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Ergaa Allaatirraa ka odeessu haala ta'een irraa si odeessa. Jumlaa waan ergamaan Allah odeessuu keessatti jee duuba. Allaharraa tabaaraka jechuun kheyriin isaa heddummaatti egaa guddate wa ta'aalaa ol ta'e Allahan sanii. Annahu Allahan qaala ni jee duuba. Yaa gabarran kiyya jee duuba. Yaa gabroota kiyya, yaa gabroota kiyya, inni harramtu dhulma. Aniin kun haraamiin godhe, azzulma zulmii tana haraamiin godhe jee duuba. Gaariidha. Alaa nafsii lubbuu tiyya irrattiin haraam godhe jee duuba. Zulmii tana gaa luqata woo wadu shay fi gayri mahalli. Luqatti zulmiidha jechuun wad'u shay waan tokko kaayuudha fi gayri mahalli bootaa isiidha kan ta'in kaa'uudha. Wasxilaahan al-isticmaalu fi haqqi al-gayri jechuudha. Haqa nama biraa tokko keessatti dalagachuudhaatu zulmii je'ama. Haqa nama biroo tokko keessatti dalagachuu kanaatu zulmii je'ama duuba. Maal jette? Gaariidha. Aniin kun gaa gartee mallee godheetiin jira jidduu teessanitti muharraman. Haraam godhamaa godheetiin jira. Walin zallaminaa, walin miidhinaa jee duuba. Yaa gabroottan kiyya, kullukum cuftummaan keessanuu jallatoodha, jallatoodha isiniin kun namaan gartee illaa man hadeytuhu namaan an isa qaceelche malee, hidaayata tawfiiq, hidaaya qaceelloodha haqa qaxxamsiisuu kanin isaaf kanne malee qaceelloo narra barbaadaa jee duuba. Yaa Rabbi nu qaceelchi jaa, qaceellota narra barbaadaame isiniifin kanna, isiniin qaceelcha jee duuba. Yaa gabroota kiyya jee duuba, cuftummaan keessanuu jennaan ijaawuun beelamoodha jee duuba. Namaanan isa nyaachise malee cufti keessanuu beelamoodha jee duuba. Fastaxcimuuni mee nyaatan irra barbaadaa jee duuba. Uxcimukum isiniin nyaachisaa, isiniin nyaachisaa, yaa Rabbi nu nyaachisi jaa, nyaata kana irra barbaadaa jee duuba. Yaa gabarran kiyya, cuftummaan keessanuu aarin jechuun akkana daaroodha, daaraadha, daara qaba jechuudha gaa. Uffanni gaa nama duraa dhumee ni daare je'an, daaraadha cuftummaan keessanuu jee duuba. Namaanan isa ugise malee jee duuba. Mee ugisan irra barbaadaa jee duuba. Isiniin ugisaa, yaa Rabbii keenya nu ugisi je'aa jee duuba. Yaa gabarran kiyya, innakum isiniin kuni diliidha dalaydan billeyli filleyli halkan keessatti dili dalaydan jee duuba. Guyyaa keessatti illee diluma dalaydan isiniin kun jee duuba. Haalaan an araaramuun dilii tana duuba, haalaan ani dilii tana isiniif araaramaa jiruun jee duuba. Cufa gartee haala ta'een gaa dilii teessan tana haalaan an isiniif araaramaa jiruun jee duuba. Araarama narra barbaadaa jee duuba. Isiniifin araarama, araarama narra barbaadaa jee duuba. Yaa gabarran kiyya, isiniin kun hin geessan durrii na dararuu irratti hin geessanii jee duuba. Na dararuu irratti ga'uu hin dandeessan sababaa saniin ka silaa na darartaniifuu jee duuba. Hin geessan nafcii jechuun na fayyaduudhatti illee hin geessan jee duuba, hin dandeessan sababaa saniin silaa kana fayyaddaniifuu jee duuba. Yaa cibaadii jennaan, yaa gabarran kiyya jee duuba, osoonii fi sabatee tokko jalqabni keessan kunii fi jee duuba, booddi teessan tunilleen gaa namoonni isinirraa kara boodaatti argaman kunilleen insiin teessanii fi jennaan jinniin teessan tunilleen silaa sabattee jee duuba. Jinniin waa teenyaa miti gaa'ee mushaakalumaaf sitti fidee kana jaa yookaan jinniin akka keessanitti uumama taatee jirtu tun jechuma. Gaariidha, law anna awwalakum maal jette kaanu odoonifi tahani irra gartee ee alaa taqwaa qalbi rajulin jechuudha irra sodaa qalbii gurbaa takka irra silaa tahanii jee duuba. Gurbaan sanuu isin irraa katee gaa Nabi Muhammad illee numa janii. Gaariidha, sodaa gartee qalbii gurbaa tokkootu irra silaa taane, qalbiin isaanii hundi qalbii Rabbi sodaattu taate, akka gurbaan tokkichi san Rabbi sodaatutti sodaa gartee taqwaa qalbii gurbaa tokkicha saniit irratti gaa duuba silaa jiraatanii guutuun keessan akka Nabi Muhammad silaa Rabbi sodaattanii jechuudha. Jinniin sin san isaaf waan dabalu. Mootummaa tiyya keessa waa takka waan dabalu takkallee hunaa waan dabalu hin qabu jee duuba. Yaa gabarran kiyya, odoonii fi jalqabni keessanii fi booddi keessan, insin teessanii fi jinniin teessan tun jee duuba, odoonii fi taanii jee duuba. Jallina gartee ammallee irra jallinaa san irratti jallina irra jallina qalbii gurbaa tokkooti irra silaa ta'ani gurbaan sanuu isin irraa qatee jee duuba. San ibiliisa kanallee jedhanii maana qasa waan irrisu gaa uumaa akka keessanii jechuudha. San waan irrisu gaa dhaalika san min mulkii shay'an mootummaa tiyyarraa waa takkallee hoo waan irrisu jee duuba. Jallatee guutuun addunyaa akka shayxaana akka ibiliisaa ta'us mootummaa tiyyarraa waa takka hin irrisu. Hundi qaceelus dantaasaatiif qaceele malee mootummaa tiyyatti waan dabalu takkallee hin qabu. Sodaan teessan kana fayyadduu miti bara. Ajaa'ibaa bara. Yaa gabarran kiyya jedhuuba odoonii fi jalqabni keessanii fi jedhuuba booddi teessan tunilleen gaa namoonni gartee booda keessan irratti argamu kunilleen insin teessanii fi wajinnakum jinneen teessan tunilleen silaa dhaabbatanii ka'anii dirree takka keessa silaa dhaabbatanii jedhuuba ganaa odoonii fi na kadhatanii jedhuuba gaa'ee faaxeetu odooniif hin kanne cufuma ilma namaatiifu mas'ala tahu kadhatamaa isaa san waan na kadhate san silaan kanneefi sani waan irrisu duuba mimmaa cindii waan na bira jirurraa illaa naqsan jechu irrisinsa kamaa yanqusu akka irrisuu yoo taate malee milmeen jedhuuba hoggaaniifi seensifame gaa bahara keessa hoggaa seensifame gaa duuba keessaa hoggaa ol baasan milmeen hangam takka waa bahara irraa fuudha. Yoo hangasuma takka taate malee hannaa tiyyarraa waa takka gartee waan hir'isan hin qabanii yaa. Yaa gabarran kiyya, qissaan barka taate qissaan gartee janiin gaade miirri gartee ta'aniisummaadhaan hoggaa deemu kana akka kaan sha'anii janiin hoggaa muzakkaraa kana hoggaa kana qissaanuma janiin qissaan a'maalukum dalagaan teessa dalagaa teessan tana jedhuuba isiniifin dabbaxa isiniifin wali qaba je dalagaa teessan tana jedhuuba tumma uufiikum uwaffiikum jee guutuu godheetin isiniif galata galcha dalagattii san guutuu godheetin galata isiniif galchaaya namni harka khayran gaarii ka arke falyahmadillaaha Allah faarfatu jedhuuba namni gartee waan faman wajada khayran gaarirraan jira jechuu kana namni if arge falyahmadillaaha Allaha faarfatu gaa alhamdulillaha jedhu. Waman wajada namni arge immoo ghayra dhaalika waan san malee jiru namni arge hamturraan jira jechuu kana namni if arge akkan komanne akkan zigaalle laa nafsa lubbuu isaa malee lubbuu nama biraa akkan komanne gaa duuba ifumaaf jallina seene waan ta'eef gahaa garteef sirreessuu jechaa jira. Tattabi'u nafsahu shawaata shawaata hoggaa lubbuun isaa fedhannaa jala deemte mustaliddaata wama barbaaddu jala deemte jaalala mawlaa isiif irraatti dhiifte jette anumaatu if kasaare jallina keessa if galche haa je'uuhi. Nasalullah al'aafiya wayyamunnu alaynaa bissalaama nagaya akka Rabbiin gaa kan hunda irraa nu godhu Rabbii keenya kadhanna jechaa jira. Qaala Sa'iidun Sa'iid ni jee duuba abbaan Idriis kun ni tee jee duuba hoggaanii fi hadiisa kana odeessu ni tee gaa duuba abbaan Idriis kun ka jilbiiffatu tee jee duuba jilba isaa lamaan irra ka jilbiiffatu tee jee duuba hadiisa kanarraa gaa duuba Amriin yaachise fakkaata. Amriin yaachise fakkaata jilbiiffata. Ta'ziiman lahu guddisuudhaaf hadiisa kana wayjilaalan jechuudha hadiisticha guddisuudhaaf jecha. Wa hadiisun aziimun hadiisa guddaadha. Hadiisa rabbaaneeti mustamilun alaa qawaa'id aziima bu'uura garagaraatirra marsaadha. Usuula diin dubbata, furu'a diin dubbata, aadaaba dubbata. Gaariidha. Gaaridha gaa waa hedduu iccitii khaaliqa keenyaa nu ibsaa jira gaa. Maal jette duuba? Waruwwiinaa. Waruwwiinaa jee. Gaaridha. Warawweeyna. Warawweeynaa jaa. Ni odeessine hadiisa kana gaafa warawweeynaa jenne ni odeessine jennaan. Waruwwiinaa yoo jee immoo ni odeeffamne jechuudha ta'a. Warawweeynaa ni odeessine hadiisa kana jee duuba. Gaariidha. Anil imaami Ahmad ibn Hanbalin. Imaamu Ahmad ilma Hanbal kanarraa hee odeessine. Rabbiin rahmata isaaf haa godhu, ni jee duuba: Hin taane warra Shaam kanaafi hadiisni tokkolleen hin taane jee duuba, irra guddaa katee min haadhal hadiis, hadiisa kanarra karra guddaadhaan jiru. Hadiisa kanarra warra Shaam kanaaf hadiisni guddaan hin jiru. Isaan santu hadiisa kana odeeyse je'a. قال السخاوي في تخريج الأربعين الحديث الذي جمع المصنف وكذا قال أبو مسار النفس فيما حدث أبو الحسن أن قال علي بن إسحاق الباري الماردي أبي بكر محمد بن إسحاق الصنعاني شيخ مسلم فيه عنه. حديثنا كن حديث guddaadha. Isaaniif hadiisa sadarkaa guddaa irratti laalamuu jeeti yaada kana gartee kannachaa jira. Maal jette duuba? Namni baaba kaasuudhaati jee duuba. Dabalatuu irratti gaa ida'achuu irratti jee duuba. Gaarii tanarraa dabalachuu irratti baabni baaba kaasuudhaati yaa. Boodowwan umrii keessatti hoggaa umriin namaa karaa manguddummaa karaa boodaa kanatti achi deebite gaarii dalagachuu kana keessatti dabalachuu jechuudha. Hanga duraa caalaa gaarii kanarratti gaa waa ida'achuu. Waan gaggaarii dalaguu. Kana himuu keessa akka amaanu qaala ta'aalaa Allahan ni jee ol taalateen. Sa nuti isin hin jiraachifne jee duuba. Yeroonii fi gorfamu yeroonii fi gorfamu fiihi yeroo san keessatti namni gorfamu namni silaa ka gorfamu ta'e yeroo keessatti namni gorfamu takka sa nuti isin hin jiraachifneehi. Sa isinitti hin dhufne annadhiiru dinniinaan isinitti hin dhufne jaayyi dinniinaan sa isinitti hin dhufne. Abdallah Abbaas ni jee duuba: wal muhaqqiquuna muhaqqiqtoonni warri ilmii gartee mallee qoratanii gaa haqqaqanii lafa kaa'an qulqulleessan kunillee ni jedhan hiikkaa wajaakum hiikkaan ayata kanaa sa nuti isin hin jiraachifne jee duuba amata 60 sa isin hin jiraachifne jechuudha jee duuba. Wayu'ayyidu amata 60 isin hin jiraachifne kana gajjabeessa alhadiisu hadiisni alladii hadiisni sanuu sanadkuruhu kan nuti isa ganaa dubbachuudhaaf teenyu kuni yoo Allahan fadhe ol taala teen jee duuba jedhame hiikkaan ayata kanaa jee duuba 18 sanatan amata 18 sanuti isin hin jiraachifne jee duuba jedhame arba'iina sanatan amata 40 isin hin jiraachifne illee jedhame. Hasan ni jee duuba Kalbiyyiillee ni jee Masruuqillee ni jee duuba dubbii kana jedhan isaan akkam jedhan arba'iina sanaa kana isin hin jiraachifne jechuudha hiikkaan ayata kana awalam nu'ammirkum maa yatadhakkaru fi man tazakkaraa jechuun amata 40 isin hin jiraachifne jechuudha jedhanii teekan. Wanuqila Eeruwee odeeyfamee jira. Abdallaa Abbaas irraattuu deebinee jedhuuba akkuma reefu irraa odeeysinetti. Reefun tana sittina sanaa jee jiranne. Ammallee itti deebinee isarraa odeeysine wanaqaluu. Naqqalanii jiran jechuun odeeysanii jiran. Warri Madiinaa kun jedhuuba litaan idaa balagha ahaduhum hoggaanii fi gee tokkoon isaanii jedhuuba 40 gamaa mataa ta'e hoggaa gee jedhuuba karaawwatu ta'e karaawwatan tan lilcibaadati ibaadaadhaaf raawwatanii hujii biraa shaakala kafirraatti dhiisan ta'an jedhuuba jedhame. Maa yatazakkaru fi man tazakkara jechuun albuluugu bakka ballaqinsaa nama gahe baana san gorfamu yeroo namni keessa gorfamu san gorfamu isin hin jiraachifne jechuun bakka ballaqinsaatiin isin hin geenye jechuudha jedhanii kanatti illee eegamee jira. Qawluhu ta'ala ammallee jechi Allah kun jedhuun waja'akumun nadhiiru dinniinaan isinitti hin dhufne jechuun kuni Abdallah Abbaas ni je'e, hedduun ulamaa'itilleen ni je'an, huwa dinniinaan san annabiyyu, Allahumma salli alaa Muhammadin wa ala Muhammadin, ergamaa Allahaati, si ergamaan Allah isinitti hin dhufne jechuudha je'e. Kanatti hiike jumhuuraa fi Abdallah Abbaas. Jedhame duuba waja'akumun nadhiiru sa dinniinaan isinitti hin dhufne, dinniinaan hin dhufne jechuun kun ashaybu arriidhallee je'ame. Saboo arriin isinitti hin baaneehi. Maaluma taatan isin arreen isinitti hin baane akkana jechuun illee teekamee jira. Dubbii kana Ikrimaa faajjaa, Ibnu Uyeynaa Sufyaan ilma Uyeynaa faajjaa. Namni gartee isaan lamaan malee jirulleen akka Wakiicii fi Hussein ibnu Fadlii faan, akka Farraa'ii faan, akka Xabraanii Xabarii faan akkana dubbatanii jiran Zakara al-Qurxubiitu waan kana dubbachaa jiran. Nuti akkana jennu Allahummaatu beeka duuba. Walawwalu awlaa jaa. Ka duraatiitu. Irra caalaa jechaa jiranii nabiyyi Rabbiiti dinniinaan sanii jechuudha. Kaanis gaa kanuma duraa sani amata 60 faa isin hin jiraachifne jechuudha. Kanuma duraa san turra gaariidha irra caalaa jechaa jiran. Hadiisni sadarkaa duraarra dhufu jedhuuba Abbaa Hureyra irraa insi odeessa, Rabbi isarraa jaalatu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Ergaa Allah irraa ka odeessu haala ta'een ni jee ergamaan Allaha Allahaan uzrii deemsise jedhuuba ila imri'in jechuun ay min imri'in gurbaarraa Rabbiin uzrii deemsisee jira, Rabbiin gurbaarraa deemsisee jira. Akkara ka booda aanse Allahan ajalahu qaaxaroosaa jedhuuba hanga gurbaan san ga'utti sittiina sanatan 60 gama amataati. Amata 60 hanganni ga'utti hagartee umrii isaa booda aanse uzrii inni himaturraa deemsisee jira. Yaa Rabbii kiyya, waan akkanaati umriin na jalaa gabaabbateefin dalagachuu dadhabeen bira hin jirtu. Fixe Rabbiin irraahi nagayuma isaatiin waan dalage saniif yoo badiis dalage gaafatamuu malee waa takka dubbiin biraan jirtu jedhuuba. Bukhaarii hadiisa kana odeesse jedhuuba. Ulamaa inni jedhan duuba hiikkaan isaa lam yatruk hin lakkifne gaa adarallahu jechuun kun lam yatruk lahu namticha kanaaf hin dhiifne. Uzrii takkallee hin dhiifne jedhuuba. Wanni hin dhiifneef jennuuf idh amhalahu isaafi qaba qabee jira kaa Allahaan. Zamana gartee dheeraa 60 ga'u kana isaaf qaba qabee duniyaa irra akka inni jiraatu godhee jira jechuudha. Saniif jecha uzrii hin dhiifneef jaama. Yuqaalu ni jaama inda ahli lughati warra lugaa fassaru biratti adara rajulu gurbaan uzrii deemsisee jama jedhuuba. Hoggaanii fi hongagee gaa namtichi fil uzrii. Uzrii keessatti hoggaa gurbaan hongagee waan himatu kana keessatti hoggaa hongagee waan silaa rakkoo himatu san gee gurbaan uzrii deemsisee jaama. Waa takka gaa gurbaan uzrii deemsisee jaama jedhuuba. Gurbaan uzrii gurbaa san irraa deemsise rakkina silaa inni ittiin qabamu san irraa kaasee jira jechuudha dubbiin. Akkaan sadarkaa lammaffaa irratti jiru. Abdallah Abbaas irraa insi odeessa, Rabbi irraa jaalatu isaan lamaan irraa yoo qaala ni jee. Umar ni ta'e, Rabbi isarraa jaalatu jedhuuba. Yudkhilunii jechuun kana ol seensisu ta'e jedhuuba. Manguddoo gartee Badrii ta Qureeshiidhaa tanaa wajjin manguddoo caccaaltuu manguddoo sadarkaa qaban kanaa wajjin ka ol nanaqu ta'e duuba bakkattii paarlaamaa kana. Abdallah Abbaas aalima gaa kanaafi. Ni fakkaata akka waan gariin isaanii jedhuuba. Ka dallanee fakkaata, ka aaree fakkaata fi namsi lubbuu isaa keessatti. Aare laal namni. Maaliif aaran? Abdallaan ijoollee xixiqqoodha. Isaan manguddoo gurguddoo duula Badrii duultee jirtu tana. Maaliif isa mucaa xiqqaa kana fidee Umar as nu keessa teessisee gisee hunda kanuma olii qaqqabaa oola? Nama biraa ni dhabee nama gurguddaa. Nuti ilmaan akkasaa qabna mucaa kana daa'ima mucaan ilmaan akkasaa manaa qabna inni mucaa kana fidee hiriyaa teenya godhee gisee hunda asii. Nu wajjin kan akkamitti ol qaqqaba isa Umar? Maaluma boona dhiira Umariin kun jeneeti aarte manguddoon xiqqoo. Ni jee duuba lima yadkhulu haazaa maaliif seensisa haazaa mucaa kana jen duuba. Waliin maaliif seensisa jen duuba. Haala nuuf ta'ee jiruun abnaa'un mithlu ilmaan akkasaa nuti ijoollee akkasaa qabnaa maalumaaf asii kanaan nu dararaa oola. Inumaa egaa isuma ol qaqqabuudhaaf dalagaan maaluma jechuudha kun jeneeti aarte egaa manguddoon. Umar ni jee duuba innahu dhaabbadhaa yaaboo akkanatti hin aarinaa. Innahu mucaan kun gurbichi kun min haythu alimtum bakka isin beeytan sanirraa bar gurbaan. Maddi gurbaa kanaa eessa akka waraabame ni beeytan. Bakka gartee isin beeytan sanirraa bar gurbaa warra gartee beeyti rasuulaatiif. Beeyti nubuwwummaa irraa dhufee bar. Manba'a uluumaa madda ilmii san keessa dhalate gurbaan. Gandi isaanii achi masdara aaraa sadiidaati. Warra yaadni isaanii sirrii ta'e sanii bar. Gurbichi bakka isin beeytan sanii ka dhufe. Akkanatti mee ijoollee jettanii qaama isaa laaltanii umrii isaa laaltanii murteessinaa mee. Na yaame Umariin jedhuuba. Guyyaa tokko zaataan muqahamu mazaa'ida jedhaniin guyyaa tokko na yaame. Na seensise Umariin kun jedhuuba. Isaanii wajjin gaa bakkatti haasawaa na seensise jedhuuba. Ani waan garre jedhuuba. Umariin da'anii na yaame jechuu waan yaadu jedhuuba waan yaadu. Waan yaadu takkaa waan garre waan yaadu jechuudha. Illaa garte guyyaa san gartee guyyaa saniin keessatti na yaamee kana waan yaadu. Illaa liyuriyahum, akka isaanitti garsiisuuf malee jee duuba. Anaa kana waan hin dhantee isaanin mul'isuuf jecha malee guyyaa sana iyyana yaame jee yaadu bar. Qaala ni jee duuba Umarii jaa bar. Maa taquuluna, mee maal jettan gaafi dheessi, maal jettan jee duuba. Tafsiiraa jecha Allah kana keessatti mee maal jettan gaa, isin manguddoo jajjabduudha. Ulamaa'idha isiniin kuni, mee waan kana hiikaman rakkannaadha. Mee gartee jecha Allah kana fassaraa jaani bir. Idaa jaa nasrullahi wal fathu, hoggaa gartee dhufe tumsi Allah hoggaaniifi dhufe, wal fathu, fatiin Makkaatis hoggaa dhufe jee duuba. Mee kanarratti idaa jaa nasrullahi wal fathuun kun akkam jechuu? Bayyeen saamee waan kana nu adda baasaa. Gariin isaanii ni jee duuba, ni ammaramne jee duuba. Idaa jaa nasrullahi wal fathu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi dinillahi afwaajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kaana tawwaabaa jechuu mire? Fasabbih keessi jira, wastaghfiru keessi jiraa mire? Mee kam jechuudha wanti kun jennaani umirnaa ni ajajamnee jee gariin. Bihamdillah jechuu Rabbi faarsuudhatti ammaramne, araarama Rabbii kanarra barbaaduudhatti ammaramne. Idaa nasaranaa, hoggaa Allahaan nuuf tumse jeen duuba, hoggaa nu rabbanee egaa akkasitti gaafatii Makkaa kanallee hoggaa nuu fide, akka nuti alhamdulillah, subhaanallah jennee subhaana tasbiha Rabbii goone, Rabbii kana faarfannutti gartee mallee Rabbiin nu ajajee jenna. Kanarraa beena ayatarraa jedhanii barisaan. Gariin isaanii ifumarraa callisen dubbanne. Waa takkallee hin jenne jee duuba. Naanni jee duuba Umariin. Akadhaalika taquulu, sakkuma kana jettaa atillee yabna Abbaasin. Yaa Abdallaa Abbaas, mee atoo akkana jettaa, waan kanarraa mee waan yaada qabdu dubbadhu. Jee niin jee, lakkeen akkana hin jiru, kun gaa iyyaa alaa bar nama ilmii keessa keessa seenee dura hubate, lakkeen akkana hin jiru, ayaanni akkamitti akkanatti hiikama. Dur waan barate kana yaadatanne haala ni jee duuba. Mee maal jetta reegaa, atis dubbadhu jee duuba. Qultu niin jeen jee duuba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, huwa suurattiin gartee mallee idaa ja'atuni ajalu rasuulillaahi, alaamaa dhihaachuu ajala ergamaa Allahaati, alaamaa dhiheenya gartee ajala ergamaa Allahaa kana, alaamaa dhihaachuu ergama Allahaati suuraan tun jee duuba. Allahaan isani beeksise ajala san jee duuba. Ajala san gartee ajala ergama Allah katti dhiyaate san isa beeksise duuba. Ni jee Allahaan hoggaanii fi dhufe tumsi Allahaa, fatiin Makkaatilleen hoggaa dhufe jee duuba. Wadaalika san gaa nasriin dhuftee, gaa fatiin Makkaa dhuftee, namni akkasi kara diin bakka iyyuu dacha'uun sani alaamaa dhihaachuu qaaxaroo teetiiti jee duuba. Ati hoggaa san gaa kara kheyriidhaatitti achi gara galeeti fasabbii qulqulleeysi, bihamdika, faaruu Rabbii keetis saahiboomsa haala taateen, subhaanallah wa bihamdii jechuu kana heddummeeysi. Duuti si dhiyaattee san booda gaafa dubbiin san dhufte ati hafarsi kana, subhaanallah wa bihamdii, subhaanallah laziimi kana hafarsi, wastaghfir, araarama Rabbi irra barbaadi, rabbi ighfirli wa tub alayya kanaas hafarsi. Allahaan kaana tee jee duuba, hedduu gartee tawbaa deebi'aa tee, gaa nama tawbaa kara isaa deebi'ee jee duuba. Akkana jechuudha malee ayaanni waa gartee sanii miti bar. Ajala rasuulaatti dhiyaannaan umrii kara dhumaarra geesseeti istighfaara baay'isii jeet itti himaa jira jedhan. Faqaala Umar, Umar ni jee duuba, Rabbi sirraa jaalatu jee duuba. Ani waan beeku minaa jechuun suuraa tanarraan illeen bar waan beeku. Waan ati jettu kana malee waan biraa waan irraa nu badhu yaa ilma Abbaas. Akkasit dubbiin akkuma ati jettu kana jee duuba. Manguddoon gaachumaan gaa saboo eddaa dubbiin akkana jettee fudhatte jen duuba. Hinaaffaa biraan qabdi manguddoon gaa jajjabduudha duuba. Bukhaarii hadiisa kana odeeyse. Hadiisni sadarkaa sadaffaadhaa jee duuba. Nature.